jajjabtu akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenna Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki irraa oduu ijoo har'aa qabadhee dhiyaadheera. An Usmaan Baayyooti. Weeraraa humni addaa naannoo Somaalee raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee wajjin ta'uudhaan guyyaa kaleessaanaa gursumitti uummata Oromoo irra taasisaa turaniin namoonni hedduun wareegamaniiru. Namoota lola kanaan wareegaman keessaa tokko obbo Jamaal Abdoosh yoo ta'u, innis roorroo saba isaa weeraraatiin jirtu cabsuuf lolee lolchiisuun loltoota gaazii sadii ajjeesuun innis wareegameera. Sirni awwaalcha goota kanas guyyaa har'aa bakka dhaloota isaa aanaa Wataritti raawwatameera. Achuma argee bahaanaa gursumitti lola qindaa'aa guyyaa kaleessaa jiraattota irratti banamee lakkoofsi wareegamtootaa gara namoota torbatti ol guddachuun himameera. Caasaan bulchiinsaa fi nageenya aanaa gursuun nageenya hawaasichaa tiksuu irratti hanqina qabaachuu isaanii rakkoo irra deddeebiin mudachuu tanaa hammeesseera jechuun jiraattonni komii isaanii dubbataniiru. Lammiilee keenya qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqa'uun kaampilee garaagaraa qubatanii jiraniif gargaarsa hawaasaan taasifamaatiin jiru akkuma itti fuufetti jira. Haaluma kanaan jilli godina Jimmaa irraa gargaarsa qabatee gara Harargee Bahaatti imalaatiin ture guyyaa irraa kaambii hammarreessaa ga'uun simannaa ho'aan isaaniif taasifameetiin jira. Godina Shawaa Lixaa aadaa Bargaatti qonnaan bultoonni sababa warshaa mogareetiin lafa isaanii irraa kaafaman lafti keenya nuuf deebi'uu qaba. Humnaan irraa dhiibamneetiin malee beenyaan tokko osoo nuuf hin kafalamin asirraa kaafamneetiin ture jechuudhaan komii isaanii waajjira bulchiinsa aanaatiif dhiyeessaa jiraachuun himame. Gaafii gaafanneefis qajeelfama mootummaa naannoo Oromiyaa irraa fudhanneesinii deebifna jechuudhaan dabbaloonni oopidiyoo aanichaa dhimma keenya kanaan lafa rabutaatiin jiran jechuun komii qaban dubbataniiru. Dhumarratti. Loltoonni mootummaa keenyaa sadii haleellaa garee Ashabaabiitiin akka ajjeefaman gabaafame. Hidhattoonni Ashabaab daangaa keenyaa qaxxaamuruun haleellaa gaggeessaniin loltoota biyyattii sadii ajjeesanii kanneen biroo sadii ammoo madeessaniiru. Haleellaan kun kan fudhatame kutaa Laamuu keessatti yoo ta'u, loltoota sakatta'insa konkolaattota uummataa gaggeessan kanneen shan ta'an magaalaa Laamuu irraa gara Mombaasaa imalaa ture irratti akka ta'ellee BBC'n gabaaseera. Hayyakaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduun ijoon ammaaf qabanneetiin dhiyaannee kan hangamma daawwattaniidha. Oduu kanaaf odeeffannoo biraalleetti dabalannee oduu keenya kan idileetiin qabannee kan dhiyaannu ta'a. Oduu kana dubbisuunis wajjin kan ture aan Usmaan Baayyooti. Gama kaameraa fi ogummaa teeknikaatiin Abdii Jamaal Nafaana ture fayyaa ta'a.